Kiristaanummaan isa fannifame lallabuu duwwaa adoo hin ta'in, fannoo saniif hamma du'aatti of kennuudha. እኛ የክርስቶስ አድናቂዎች ብቻ አይደለንም። ካስፈለገ እንሰዋለታለን። Akkuma kaleessa isiniin jedhe, graceiin kuni mootoon isin fudhattan akkuma Tiitoo boqonnaa 2 lakkoofsa 11 kaasee ta'e, ጸጋው ለኃጢአተኛ መድኃኒት ነው። ለኃጢአትና ሰይጣን ግን መርዝ ነው። ለኃጢአትና ለሰይጣን ግን መርዝ ነው። By the way, garaagarummaa titiisa, tisiisa jettan isin tiitteefa jenna, tiitichafa jenna, isin tisiisa jettu. Garaagarummaan tisiisaa fi kinniisaa maali? Guyyaa tokko gaaguratti hin gallu jedhee tisiis waltajjii taa'ee hin beeku. Guyyaa tokko gaaguratti qubannee damma hin dammeessinu jedhanii waltajjii taa'anii hin beekan. Kanniisis guyyaa tokko akka tisiisaa udaarran taphannu jedhee waltajjii taa'ee hin beeku. Kanniisas kan damma dammeessisuu fi kan gaaguratti isa galchu maanninnetuu no. Tisiisas kan udaarra isa taphachiisaa oolchu maanninnetuu ነው። አንድ ቀን በስብሰባ የተወሰነ ነገር አይደለም። እዛ ሽንት ቤት አካባቢ እንገናኛለን ተባብሎ አያውቁም። ዝንቦች አንድም ቀን ስብሰባ ተጠራርቶ አያውቅም። ሽንት ቤት አካባቢ ግን ማንነታቸው ስለሆነ ያለ ምንም ጥሪ ያለ ምንም ግብዣ ወደዛ ይጓዛሉ። Kinniisa gaagura keessatti ol argina, damma hojjanna, maal teenaa የሚባል ስብሰባ ተጠርቶ አያውቅም። ማንነቱ ስለሆነ ብቻ gaagura keessa jiraata። ማንነቱ ስለሆነ ብቻ udaarra jiraata jechuudha. Christianity is about identity. Hallelujah. It's about identity. It's about identity. Eenyummaa dhabe wantichi. ዘር መካፈል እኮ ነው። Hidda dhalootaa Kiristoos irratti laakkachuu wantichi. It's the matter of gene. Dhalooti cubbuurraa deebisuuf akka inni cubbuu balaaleffatu tolchuu fi seera Museetiin burjaajessuu adoo hin ta'in, harka Kiristoos isa madaa'e onnee keessatti kaasuudha. Hoo. ክርስትና በፍሬ ነው። ምንም ታግሎ ፍሬ አያፈራም። መንፈሱ ውስጡ ሲገባ ፍሬ ያፈራል። ገላትያ 5:22 የክርስቲያን ፍሬ maaliif hin jedhu፣ የመንፈስ ፍሬ ግን ይልና ደስታ፣ ፍቅር ምናምን ብሎ ለምን ባለቤትነቱን ለኛ አይሰጥም? ለምን አይሰጥም? አውጡ ውስጥ ምን ይላል? ገላትያ 5:22 maal jedhama? Iji hojii hafuuraa jedhama, iji hojii kiristaanaa jedha. Maaliif hojii kiristaanaa hin jedhu? ማፍራት አይችልማ። መፍራት አይችልም። Guyyuma tokko dameen jirmarra teettee Waaqayyo midhaan hin buusaa jettee kadhattee hin beektu. Akkam wayyaa maalan ta'a ምናምን jettee hin beektu. Hiddichi gadi seenee albuuda barbaadaa jira waan ta'eef confidence irruma jettee. Confidence. Iji hojii hafuuraa wanni inni jedhamuu fi spiritual possessed, hafuurri yoo nama keessa galu inuma midhaan buusaa jechuudha. Inuma midhaan buusa, inuma firii godhataa jechuudha, inuma ija godhataa jechuudha. Kaleessa Paaster Biddiiqaa nama gaariidha. He is very humble naan jennaan, aha, ehee, denqaalli hin jee, amaluma nama faayyeeti jedheen. Jechuun faayye teenaan በቃ የግድ የሚታይበት ነገር ስለሆነ ነው። በቃ normal በቃ የሆነ በቃ wanni jechuudha. Nurraa mul'ataa jechuudha, wanti ይታያል። Kaleessa fakkeenya tokko isinii fudhadhee ture. Grace wanti jedhamu kuni akka qoricha midhaanitti biifamuuti isiniin jedheera. Aramaa jalaa balleessa, qamadicha immoo ol guddisa. Graceiin kun yoo nutti dhangala'u, cubbuu akka aramaa sanatti nu jalaa gadi ajjeesa. Qamadoota immoo warra dhiigaan fayye, warra lammaffaa dhalate ወደ ላይ ያሳድጋል። By the way, ሰይጣን ከሰማይ እስከ ሲኦል የጣለው ኃጢአት ነው። Fageenya hammas ga'u ወደ ታች የጣለው ኃጢአት ነው። ክርስቶስን ወደ ሲኦል ቢወርድም እስከ አብ ቀኝ ወደ ላይ ያወጣው ጽድቅ ነው። Amma warri faayye kun ወደ ጽድቅ ወደ አብ ቀኝ ያድጋል ወይ ወደ ተዋረደው ወደ ሰይጣን ወደ ታች ይቀንሳል? Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 3 yoo laaltanii jiraattanii, የዲያብሎስን ስራ ሊያፈርስ የእግዚአብሔር ልጅ ተገለጠ ምናምን jedhe. Hojiin diyaabloos jalqabumaa kaasee cubbuu hojjechuu, warri cubbuu hojjetanus kan saati jedha. Namoonni tokko tokko amma ati kan eenyuut kan cubbuu, cubbuun kan eenyuut kan seexanaati, akaakoo isaanii seexanaa jechuudha. አንዳንዶቹ ምክንያቱም የኃጢአት ባለቤት፣ የኃጢአት አባት ሰይጣን ነው። የኃጢአት ባሪያዎች ደግሞ የኃጢአት ናቸው። ኃጢአት ደግሞ የሰይጣን ነው። Garamin laakkama hiddi sanyii keetii. Akkasuma hojiin ijoo hafuuraa jaalala isma jedhamee ka'e. Vertically jaalala agaappeetiin Kiristoositti hidhamneerra. Horizontally jaalala philia isa obbolootaatiin walitti hidhamneerra. Baay'ee firri dhiyoon nama lammaffaa dhalate akka ta'e beektu. Jechuun በጣም የቅርብ ዘመድ፣ firri dhiyoon nama lammaffaa dhalate. Akkamitti na gaafadhu. Amma warra keenya yoo achi garas lakkoofnu, an qilxaan ka guloo guloo ka deecha deecha ka waddeessaati, waddeessa ka mokkonnaati, mokkonna ka bariisooti. Amma nama deemnee bariisoo irratti walitti deebinu almost womaa waliin taanu. Jechuun firoomi keenya gas maraa miti jechuudha. Jechuun bakka orma yookaan gosa fa jedhama nu biratti yoonee እንትን ነው እንጂ amma yoone warri sun du'ulle baay'ee bu'an deemu. ምክንያቱም ተራርቀናል። እሺ, namni lammaffaa dhalate eenyurraa dhalateedha kitaaba qulqulluu? Waaqarraa dhalate hin jedhu, ከእግዚአብሔር ተወለዱ እንጂ። እሺ, ati ta eenyuuti? Ka waaqaati. Waaqi ka eenyuuti? Akaakuu የለውም። Kanaafuu achillee hiddi firummaan gargarii fagaataa hin deemu jechuudha. እዚሁ አንድ ስለምንሆን ብዙ አንራራቅም። እዚሁ አንድ ስለምንሆን nama sibiraatiin ati anaaf fira dhiyoo jechi jedhamu kunillee naa hin ibsu. Maal jedhama? Haadhoo koo fayyittuu isin nu biratti tiruu takkaa jedhama. Tiruu takkaa ati. Anaaf ati tiruu takkaa jedhime nama si biraatiin. Akaakuun mee akaakuun qannu jedhame. Akaakuu jechuun maal jedhama isin biratti? Lakki. Sana otoo hin ta'in abbaan abbaa akaakayyuu jechuun isa akaakayyuu jedhamu nu akaakuu jenna. Nama si biraatiin nuti akaakayyuu hin qabnu jedhime. ምክንያቱም አንተ እግዚአብሔር ነህ። እግዚአብሔር የማን ነው? የለም ወደዛ አይቆጠርም። ከናፉ በጣም እንዋደዳለን። Sin jaalladha jedhiin. Jaalala dhugaa naaf kenn ka lafaa walti makanne kan foonii walti makanne kan seexanaa walti makamne jaalala dhugaa naa kenn. Waaqi jaalala kuwaa wal jaalanna waan waaqi nuuf tolche nu martinuu hin beekna. Badii lafti baaddu keessaa fayyineerra. Haleluuya. Mee namni fayyeera jedhu tokko. Bakka namni si biraatiin nuti tiruu takkaa jedhe. Baay'ee si jaaladha jedhe. True genuine love waan wal fakkeessinu waan sobnu otoo hin ta'in paasteriyyee biratti jennee duuba yeroo deemnu maannoossu ka jennu otoo hin ta'in jaalala dhugaa isa dhugumaan obbolaatti hin taane. Fakkeenyaaf fakkeenya tokko ammallee isinii fudhadha. Daqiiqaan kiyya dhumate natti fakkaata. Mee nam ilkaan keessan arraba keessan dhiissee beeku. Jechuun harka keessa ol dheeressa. Nami cimaan tokko hin jiraa beeka. Guyyaa tokkollee arrabi isaa ilkaaniin walitti bu'ee hin beeku. Ichi mee namni ilkaan keessa arraba keessan dhiissee beeku natti agarsiisa. Okay. Yeruma dhiige sanii kaasee arrabi baqqaan as keessan jiraadhu jedhee yeroon utaalee fiigu nama argitanii beeku. Eh? Guyyuma tokko bahee fiigee hin beeku. Isuma dhiisse isaanti rirrigata akkasitti tokko. Yoo dogongorree wal dhiissinellee gara walirraa deemnu hin qabnu. Haleluuyaa. Ishi. Mee namni coggaarraa dhukkubsattanii beekta. Almost namni baraa kun baay'ee numa dhukkubsata. Ee gilsi koon. Akkuma kaleessa isinitti hime mallattoo dunkaanichi diigamuu deemuuti waan ta'eef namni ብዙ sign ኦችን እያሳየ ነው ሊፈርስ ስለሆነ namni coggaarraan dhukkubsanne hin jiru. Gaafa coggaarraan keessa isin dhukkubsate mee nami mana yaalaa deemtanee beektan. Warri deemtanee beektanu mana yaalaa coggaarraan isin dhukkubsate. Deemtanee beektanu mana yaalaa. Gaafa isin coggaarraan keessan isin dhukkubsatee isin mana yaalaa deemuuf kaatan ani hin dhukkubsanne waan ta'eef hin deemu jettee kaleen keessan diddee beekti. Jechuun miilli fa ምን አገባኝ በቃ jechuun የታመመው እዛ ጨጓራ ነው ምን አገናኝ ምንድን ነው ብሎ አልሄድም ብሎ እምቢ ብሏቸው ያውቃል? Mee jechuun nama akkasii jiraachuu fa danda'an beekamu. Coggaarraan tokkichi waan dhukkubsateef miillis isa geessuuf deema. Onneenis dhiiga hunuma raccaati isa geessuuf deema. Afaan yoo dookteriin seenee maal taatee jedhu afaan hima yoo kana afaan dhukkubsatee hin jiru. Afaan dhukkubsannaan coggaarraa tokkotti achii dhukkube minaamin hin jedhu coggaarraa kiyya na dhukkuba jedhee hima afaanichi. Afaanichi laa. Coggaarraa kiyyaan na dhukkubaa jedhee hima. Yoo kana inni fayyaalessa. Echi. Yeroo coggaarraan keessa isin dhukkubsatanii gal dhukkubsatee qoricha fa fudhattanii sireerra galtanii ciistan ani hin ciisu jedhee miilli keessan utaalee bahee beeka. Hin bahu. Hundi isaanii sababa coggaarrichaa boqatu waliin deebi'an. Dhukkubsachuun keeti na dhukkubsa jedhime nama si biraati. Because nuti qaama tokko jedhime. Okay, Ingiliffa isin jalaa godhe. Okay, ishi bakka. Sababni isaa nuti qaama tokko jedhime. Isin dhuguma waliin jaalattanii dhuguma dhuguma an dhuguma isin jaaladha dhuguma uneet uneet ilaachuwaallu waddaachuwaallu. ምክንያቱም በክርስትና ዓለም ማስመሰል የለማ። በእውነተኛ ክርስትና amma sagantaa kana kaleessas ganama natti tajaajila. Sa'aatii boodas ganama kanas otoo addunyaa dhugaa kana keessa hin seeniin ta'e soole asin dhufa. ፖስተር ላይ የለም እንደ እሱ ወጥቷል። ይመጣል እንደ አይመጣም jedheera silaa kanaaf. እኛ ጋር የለም። Fayyinere qaama tokko teenere. Hayi bakka dooktarri fageenyarra waan jiruuf yeroo biraallee waan tajaajilu bakka rakkoon qabu bakka alleqe. Ijoolleen keenya feeloo kana na foggoraa turan hagaan dhufe si ciisnaare nurra deemtaa fayyadha na foggoru. Adoo major prophet an ta'e natti akkas qoosu hin qoosanu. እኛ ወንድማሞች ነን። No one is greater than one. Namni tokko waliin caalu. Hallelujah. Jesus Christ. Ulfinna addaa barbaannu hin qabnu isa fannifame ulfinna isaa lallabna. Eebboon makiinaan na fuutee addabaabayiirra naan naannoftee bakka simannaa sii gochaa jiran. Jennaan akkanatti na simattu uummanni maaliif hin baane jedheeran. ስንቀላለድ ነበር። አረ እኛ ጋር ጣጣ የለም፣ ቀለል እንላለን። Mee yeroo tokko ሃሌሉያ jedhame። እዚህ ጋር ደማቅ አቀባበል አንፈልግም። በሰማይ ደማቅ አቀባበል ስለምጠብቀን ቻፓር ለፓካቶፖኒያስ nama gammadu jiru nama gammadu jiru wow. Kanaaf ይሄ ጸጋ የሚያኖር ኃይል ነው። ሰው ያረገ ጸጋ ነው ታሪክ ለውጦ ከሞት ጌታ ሆይ ጸጋ እኮ power ነው። ጸጋ እኮ power ነው። Amalli seera konkolaataa nedaajii tokkoyyuu hin qabne Amboo dhiibii Finfinneetti galchi jedha. Heeyya higguuntin akkam gootame ነዳጅ የለው እንዴት ትገፋለህ? ህጉ እንደዛ ነው። ጸጋ ግን ሹፌሩ ጸጋ፣ ሞተሩ ጸጋ፣ ነዳጁ ጸጋ፣ መኪናው ጸጋ። በእምነት ብቻ ተሳፈር። ጸጋ ይብዛላችሁ። Baay'ee sin jaalladha። ጸጋ በፍሬ ነው። ክርስትና በፍሬ ነው። Kiristaanummaan mirga abbaa taa'u malee udaarra taa'u miti. Xumureera.